Akkam jirtu maatiiwwan Yeellaa Akaadaamii. Barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa ilaalla jechuudha. Akkuma beekamu afaan Oromoo keessatti sagaloota adda addaa jiru. Afaan Oromoo sirriitti dubbisuuf yookiin immoo sirriitti barreessuuf wantoota barbaachisan keessa sagaloota addaa baasudha. Kanaaf sagaloota sana keessaa sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraan isaan tokkodha jechuudha. Kanaaf har'aa barumsa keenya irraa sagaloota sirriitti adda baasnee ilaalla. Akkuma beekamu sagaloonni isaan irratti hundaa'anii qabu. Kanaaf sagalee gabaabaa fi sagaleen dheeraa maalirratti hundaa'a? Qubee dubbachistuu irratti hundaa'a. Kanaaf qubee dubbachistuu shanan akkamitti dheeressuu dandeenya, akkamitti immoo gabaabsuu dandeenya, akkamittis gabaabbata, akkamitti immoo dheerata kan jedhu sirriitti kan ilaallu ta'a jechuudha viidiyoo kanaani. Isinillee viidiyoo kana amma dhumaatti hordofuu hin dagatina isiniin jedha. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuudhaan barnoota garaagaraa isinii qaqqaba. Akkasumas viidiyoo kana laayik gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni immoo karaa keessoon Amaaraffaa, Ingiliffaa, Afaan Oromoo akkasumas herreegaa dabalatee sirriitti bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijachuun barachuu barbaaddanii bilbilii viidiyoo kanarra argamuun karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Nu bilbiluu dandeessu, barumsa keessanis barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii asirratti qubee dubbachistuu afaan Oromoo shanii qabna. Walumaa galatti qubeen qeenxee afaan Oromoo 26dha. 26 sana keessatti 5 qubee dubbachistuudha. 21 immoo qubee dubbifamaa akka ta'e ni beekama. Kanaaf qubee dubbachistuu asirra jiru. Kanaaf qubee dubbachistuu jalqabaa dubbisne eenyudha? Isaan qubee dubbachistuu kan jedhamu eenyudha? Achimmoo isa akkamitti dheeressina? Yeroo maaltoomuu hin gabaabbata, yeroo maaltoomuu hin dheerata kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii A jenna. Aan jirti, asii E, asii I, asii immoo O, asii U jenna. Qubee dubbachistuu shanan warra kanaadha jechuudha. Kanaaf ammas akka isa akkamitti dheerata, akkamitti immoo gabaabbata kan jedhu beekuu fi yeroo qubeen dubbachistuu tokko taatee qubee dubbifama bira yeroo dhuftu sagaleen sun sagalee gabaabaadha. Yeroon qubee dubbachistuu lama ta'an immoo qubee dubbifama bira yeroo dhufanii sagaleen sun sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaaf asii maal jennaa? Sagalee gabaabaadha. Yeroo dubbisnu A jenna. A. Asii E. Asii I. Asii O. Asii U jennee sagalee gabaabaadhaan dubbisuu dandeenya. Yeroo sagalee dheeraa ta'anii yeroo dubbisnu immoo akkamitti dubbisnaa? A. E. I. O. U haala kanaan ni dubbisnaa jechuudha. Kanaaf amma sagaleen warri kun qubee dubbifamaa kamiyyuu sagaloota dubbachistuu shanan kanaan dubbifama malee sagaloota shanan kana keessaa tokko hin jiru yoo ta'e of biraa hin qabu taanaan sagaleen sun dubbachuu hin danda'u yookiin immoo sagalee qabaachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf sagalee dubbifama wajjin yeroo dhufanii akkamitti dubbifamu kan danda'u sagalee dheeraa fi gabaabaadhaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asiidhaan yeroo ilaallu fakkeenyaaf asii baa sagalee dubbachistuu tokko wajjin asii 2, asiis E tokko wajjin asii E 2 wajjin, asii I tokko wajjin asii I 2 wajjin, asii O tokko wajjin asii O 2 wajjin, asii immoo baa U tokko wajjin asii U 2 wajjin hin dhufee jira. Kanaaf tokko wajjin yeroo dhufu sagalee gabaabaa, 2 wajjin yeroo dhufu immoo sagalee dheeraa jenneerra. Kanaaf sirriitti yeroo dubbisu sagalee isaa adda baasuuf sirriitti na dhaggeeffadhaa. Kanaaf asii B jedha. B. Maaliif
a jedhe waan ta'eef ba jedha. Asii garuu a waan ta'eef baa hin dheerata. Ba baa. Asii e jedhe miti be. Asimmoo bee. Kanaaf gabaabaa be. Dheeraa bee ni ta'a jechuudha. Asii i jennee kanaaf bi. Asii i bi. Kanaaf bi jennaa. Asimmoo dheeraa yeroo taatu bi ta'a jechuudha. Asii o. Kanaaf bo ta'a. Bo. Asii lamaadha. O. Kanaaf boo ni ta'a jechuudha. Boo. Asitti yeroo dhufnu u jenna. Sagalee gabaabaa u yeroo ta'u bu ta'a jechuudha. Bu. Asimmoo u sagalee dheeraadha. Kanaaf buu ta'a jechuudha. Buu. Erga akkanaa ta'ee yeroo jecha ijaarru. Amma warri kun qubeedha kun qubee tokko tokko qubee dubbachistuudha. Qubee dubbachistuu qubee dubbifamaa baa wajjin yeroo dhufanii sagalee uumanii qubee dubbifamaa fi dubbachistuu walitti sagalee jedhama. Amma warri kun sagaleedha. Kanaaf sagaloonni immoo walitti yeroo dhufanii sagaloonni yeroo walitti dhufanii immoo jecha uumamaa wajjin kallattii afaan Oromoo baruun kanadha. Kana kallattii kanaan jalqaba maalirraa kaasee akka baratamu itti aanee immoo maal akka baratamu akkasitti yoo ilaalaa deemtanii taanaan afaan Oromoo barachuu isinii rakkisuu danda'a yeroo baratanii. Kanaaf jalqaba maal asirratti adda baasuun qaba achimoo maal adda baasuun qaba kan jedhu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf as immoo yeroo deebinee ilaallu asii maalidha? Ba jenna. Asii ra jenna. Maaliif lamaan sayyuu sagalee gabaabaadha. Ba ra bara ta'a jechuudha. Bara. Asii garuu sagalee dheeraa qabna. Maal qabna? Baa qabna. Argitanii? Baa. Asii la. Baala jenna. Ba. Bara. Baa. Baala jenna jechuudha. Asii sagalee dubbachistuu eedha. Asis lamaa jirti. Kanaaf sagalee gabaabaa be. Asii gii. Beegii. Beegii ta'a jechuudha. Asii sagalee dheeraatti yeroo ta'u immoo bee. Asii guu. Beeguu ta'a jechuudha. Beeguu. Asii bi. Asii immoo fa. Sagalee maalidha asii? Sagalee gabaabaa ta'a jechuudha. Kanaaf bi. Fa. Bifa. Sagalee yeroo dubbisu sagalee gabaabaa akka ta'e dafee xumura. Sagalee ani sombaa keessa baasaa jiru dafee xumurama. Bifa ta'a jechuudha. Bifa. Asii garuu biifuu ni dheerata. Biifuu. Argitanii? Biifuu. Biifuu jenna. Kanaaf bifa biifuu. Bii in dheerata jechuudha. Kanaaf sirriitti adda baasaa deema. Asii immoo boodha. Asii na. Bo na. Kanaaf bona. Argitanii? Bona. Bona. Asii garuu boonaa. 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 Garaagarummaa qaba. Bona. Boonaa. Fakkeenyaaf maqaa namaa boonaa jedhamu kanaan barreessuu hin dandeenyu. Sagalee gabaabaadhaan barreessuu hin dandeenyu. Bona tanaan waqtii bokka hin jirre sana bona jedhamee waqtiidha. Maqaa waqtiidha. Boonaa yeroo dheeraa ta'u immoo nama maqaa namaadha jechuudha. Taanee kan jiraasi uudha. Kanaaf u waan ta'eef bu jennee bu. Asii garee gadi irra jiru immoo buu in dheerata jechuudha. Buu. Kanaaf asii bu lee. Bulee. Bulee jenna. Asii immoo buutuu jenna jechuudha. Buutuu. Asii bulee. Buutuu. Haala kanaan ni qo'atama jechuudha. Kana kanaan
ni qo'atama. Sagalee dheeraa fi gabaabaa ammas hubachuu kan qabdanii qubee dubbachistuu irratti hunda'a. Qubee dubbachistuu tokko taanaan sagalee gabaabaa qaba. Qubee dubbachistuu immoo lama taanaan sagalee dheeraa qaba jenna jechuudha. Okay. Ittaanee kan jiru maalidha? Ittaanee kan jiru qubee maaltu jira? Qubee sagalee gabaabaa qabanii fi sagalee dheeraa wal bira ilaalaa deemna. Amma asii argitanii jechoota fakkeenya jechootaadhaan sirriitti cimsinee ilaalaa deemna. Amma sirriitti hubadha. Kanarratti dubbisa irratti barreeffama keessatti akka hin rakkanne sirriitti ilaalaa. Jalqabaa sagalee gabaabaa ilaallaa. Ittaanee sagalee dheeraa, sagalee gabaabaa, sagalee dheeraa ilaalaa jechaa deemna jechuudha. Kanaaf asii ra bara sagalee gabaabaadha argitanii bara asii baala bara baala asii sagalee gabaabaa asii immoo sagalee dheeraa sirriitti adda baasaa baha asii garuu baasaa baa jechuudha. Asii fa jennaa fala asii garuu faalaa faalaa asii ca jennaa asii immoo caa jenna. Kanaaf asii caba jennaa asii garuu caalaa jennee dubbisna jechuudha. Asii gala jennaa asii gaala ta'a jechuudha. Garaagarummaa isaa asii gara walitti gara ta'a jechuudha. Asii garuu gaara ni ta'a jechuudha. Kanaaf asii gara yeroo jennu gara mana barumsaa, gara manaa jechuu dandeenya. Gara lagaa deemtee yookiin immoo gara gabaa deemee jechuu dandeenya. Gara asii garuu gaara dheerata. Gaara ba'e. Gaaraa irra jira jechuu dandeenya. Gaara. Kanaaf garaagarummaa guddaa qaba. Asii kana jennaa asii immoo kaaba jenna. Kaaba asii immoo kara jennaa kara asii garuu sagalee dheeraadha. Kaasuu jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru asii lafa jenna. Lafa asii laafaa jenna. Laafaa garaagarummaa sagalee kan fidee maali dubbachistuu asii tokkodha. Asii immoo kan jirtu lamaadha. Lafa laafaa jenna jechuudha. Asii dheeraa yeroo ta'u immoo lama asii garuu laachuu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru asii mala ta'a. Mala asii immoo maala ta'a jechuudha. Asii asii immoo nama ta'a. Nama. Kanaaf nama kanaa asitti immoo naa ta'a jechuudha. Naannoo nama naannoo haala kanaan garaagarummaa fiduu danda'a jechuudha. Ittaanee kan ilaallu qubee dubbachistuu
akkamitti yeroo dheerattuu fi yeroo gabaabbattu. Jenne miti eda jenna asitti eda gabaabaa yeroo jennu gabaabsinidha. Jalqaba irratti dhuftee asii garuu eegee jenna. Egee hin jennu argitanii egee hin jennu eegee jenna. Hin dheeratti waan taateef eegee. Asii ebila jenna eebilaa hin jennu ebila jennee waamna. Asii garuu eebba jenna nan dheerata eebba jennee dubbisnaa jechuudha. Gara kanaatti yeroo dhufnu immoo sagalee gabaabaadhaasis een tokko waan taateef fe jenna fedha jennee gabaabsina jechuudha. As immoo cee sagalee dheeraadha. Ceekuu argitanii fe gabaabaa ture. Asii garuu cee jenna ceekuu jenna jechuudha. Asii gere jenna gere. Asii garuu deebii ta'a jechuudha. Sagalee dheeraa qaba. Asitti heedha. As immoo duudha. Heen gabaabaadha. Hedduu hin jennu hedduu jenna. Heerratti sagalee keenyaan dheeratu he jennee dabarra hedduu jenna. Asii garuu heera jenna. Heerratti hin dheerata heera jennee dheeressina. Asii jecha jennee gabaabaa jecha jennee gabaabsinee dubbisna. Asii garuu jeen hin dheerata jeeqaa jenna jechuudha jeeqaa. Asii bifa jenna sagalee gabaabaa. Asii dheeraa immoo biifaa jenna biifaa ta'a jechuudha. Asii immoo kanaaf bira ta'a. Asii immoo biiraa ta'a jechuudha. Argitanii biiraa garaagarummaa guddaa qaba. Biiraa ta'a jechuudha. Asitti yeroo dabarru maal ta'a? Asii dee kanaaf dide ta'a sagalee dide sagalee gabaabaadha lamaan isaayyuu. Asii garuu diiguu ta'a. Diirra dheeressa jirra. Asii ture dide yeroo jennu jennee gabaabaadha. Asii garuu jennee dheeressina diiguu. Asii hima ta'a. Asii garuu hiikaa irratti dheerata sagaleen hiikaa. Asii kiyya ta'a kiyya ta'a. Asii garuu kiikaa irratti dheerata kiika. Asitti yeroo deemu sagalee gabaabaa siree ta'a siree. Asii garuu siidaa hin dheerata siidaa ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan qubee dubbachiistuu dheeressinee gabaabsinee dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee qubeen dubbachiistuu qabnu oon dubbachiistuu dubbifama wajjin ooleen yeroo dhuftu akka sagalee dheeraa fi gabaabaa akkamitti dubbifamti asis wal fakkaataadha. Yeroon dubbachiistuun oo ta'es lama ta'anii yeroo dhufanii dheeraadha. Yeroo tokko ta'anii dhufanii ni gabaabbataa jechuudha. Kanaaf asitti bo jenna bona akkuma sila ilaallee fakkeenyatti asii immoo boonaa dheerata boonaa. Asii goga jenna. Asii garuu googaa ta'a jechuudha. Inni dheerataa jechuudha asitti googaa.
Asitti yeroo dhufnu immoo ho rii ho rii horii horii. Asii garuu hoolaa ta'a. Horii gabaabaadha. Hoolaa dheeraadha. Hoo dheeressinaa hoorratti. Asii kosii kosii koon gabaabaadha. Kosii kosii jenna. Asii garuu dheerata. Kootii koo yeroo jennu dheeressinaa jechuudha. Kootii. Asii soba ni ta'a. Soba. Asii garuu soba gabaabaadha. Soba. Asii garuu sooraa yeroo jennu soon dheerata. Sooraa ta'a jechuudha. Asii tolaa ta'a. Tolaa yeroo jennu tolaa jenna. Asii garuu toon dheerata. Toora dheerata. Toora. Ittaanee kan jiru maalidhaa? Buna ni ta'a jechuudha. Bunaan gabaabaadha. Uun tokko waan taateef asii garuu buu inni lammaffaarra jiru buusaa ta'a. Buusaa ni dheerata jechuudha. Buusaa. Buna buusaa. Asitti yeroo dhufnu immoo duudha. Dura ni ta'a jechuudha. Asii immoo duulaa ni ta'a jechuudha. Duulaa. Yeroo deebinu immoo asitti gabaabaadha. Asii lama asirra jiru immoo ni taanee jiru dheeraadha. Kuma ta'a. Kuma sagalee gabaabaadha. Asii garuu kuusaa jenna. Kuusaa. Kuma sagalee gabaabaa. Kuusaa sagalee dheeraadha. Kuun dheerata jechuudha. Asii sirriitti ilaallaa. Muka sagalee gabaabaadha. Muka sagalee gabaabaadha. Asii garuu muuzii yeroo jennu muuzii hin dheerata. Lamaan isaayyuu muuzii muurratti dheeressina. Muuzii ta'a. Ittaanee kan jiru asii quba yeroo jennu quba sagalee gabaabaadha. Quba. Asitti garuu quufuu yeroo jennu quufuu ta'a. Quufuu yeroo jennu sagalee dheeraa qabnaa jechuudha. Quufuu. Asii suuphee yeroo ta'u sun sagalee gabaabaadha. Suuphee. Asii garuu suuta jenna. Suun dheerata. Suuta. Kanaaf haala kanaan sagalee gabaabaa fi dheeraa sirriitti adda baasuudhaan dubbisa keenya sirreessuu dandeenya. Barreeffama keenyas sirriitti fooyyessuu dandeenya jechuudha. Kanaaf kallattiidhaan waan barattanii sirriitti beekuun isin barbaachisa. Sirriitti adda baastanii jalqaba maal barachuu qabna, ittaanee maal barachuu qabna, achoo maal ittaanee itti fufuu qabna jedha. Guyyaa guyyaan barumsaa keessanii fi beekumsaa keessanii fooyyessaa deemuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenyarraa kana fakkaata. Namoonni karaa keessoon sirriitti afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa barachuu barbaadan karaa bilbila viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imoon, WhatsApp akkasumas Telegraamiin bakkuma jirtanii intarneetii fi silkii qabaannaan bakkuma jirtanii teessanii sa'aatii isin mijatuun barachuu dandeessu jechuudha. Ulaagaalee guutamuu qabanii guuttanii barumsaa keessan barachuu dandeessu. Kanaaf barumsa keenyarraa kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebi'u nagaan tura.